Galchaa goobaziiwwan. Kootu asitti uffadhoo jiratta. Ayyoo. Deeme nama kafana fiduun deeme baasuu dandeenye. Na batta hin ta'u hin ta'u hin bitu. Nan doo hin bitu irraa achitti uffadhoo nan ba'a. Nan ba'a hin ta'u hundatti uffattu. Kan saba keenyatti si namnee waan. Maal argatta ammaan asitti uffadheedha. Annaatti gizee kamiin 1000dhaan galchan goobaziiwwan. Ani chigiriin qabu bara akkasumaan uffadha. Nama meeqa sibira jira? Nama meeqa sibira jira? Nama meeqa sibira jira? Nama Eh? nama 43. Tokkoffaarratti taap taap akkasii godhe koppii tokkoffaarratti taaptamee jechuun godhe jira natti mi'a. Reeji. Ay maskii ay maskii ay maskii. Maskii safara kan jirti iyyuu. Jirtaayi. Maskii. Sinan dubbisne barsilaan. Dubbisi kaa. Dubbisiinan እንዴ ከስልኩ ሊወጣ እኮ ነው ልጁ። አናግሪው። ኧረ በጣም ነው የምወዳት በእናትህ እቺን በጣም ነው የምወዳት። እሺ dubbisi መስ Gammisha ማተበታ ሊቀጠል ይልሽ ጆሌ እ ማፈከርታን እ ani fakkaru ishee Kairana usa kalam bakka. Guddaa maal taate? Ispiriingii fatteerti moo jala ishii caammaara maal jettee jirtiin? Nu walaa gori nu walaa gori. Of jalaa baasi ishii of jalaa baasin. Kinoo maal taate? Baash goobazii Bayyala, waan bayyala. dhugaa tolchaa jiru. Ijoolleen shawaa goobazii. ምንድን ነው እንደዚህ ያልሽ እኮ ምንድን ነው እንደዚህ ያልሽ ምንድን ነው መሲ እ gammee waan baay'ee nan dubbisin ishee ምን ምንድን ነው ታዲያ አታወሪም እንዴ? gammee ደግሞ wal beeknaa hin jiru. ወይ ታሪኪ ወይ ታሪኪ ወይ ታሪኪ ወይ ታሪኪ bitaa jira bitachaa jira ijoollee farataa jira carraa yaalaa jira ijoollee kana. Ijoollee ajjala jiranis Allammata chaara maqaa kiyoonnee dhalaaltaan ishii maski. Lammata dhugaa rabbii. Ay. Ay. Maqaa kun dhooftuu gammee Asbay caaltu asbay mee asbay kootuuti. Intinidha bar. uffata uffata sirreeffachaa jiru. Akkas naan kaameraa akkas qabee ati moo akkas qabi oduu dhiisiiti. Hin baafanne bar. Akkas naan si Akkas godhe. baafattee of jalaa baasii ijoollee mucaa biyyi ishee asamma sii naggaadee dhaammati. Uffata mana qoratti kan uffattaanii. Kopheen ilaali ani nda'uun ijoolleen shawaa akkas dhufanii taamnaa godhan isaaniif himi isaaniif ilaali si ganne. Ta'i 20,000 galchuu dhufan ijoolleen gin kafanni kumna qabaan. Akkatti uffata uffata maaliif uffata isa jalaa bafa dhugaa? Gooyi balaa xinnoo xinnoo gooyi. Baasii isa ofirraa ofirraa baasii tun laallu. Kanan uffadha. Kanan uffadhaan. Haa ta'uti uffata jira dhugaa illa uffannaati maal ijoollee. WhatsApp. Maal jettee gamme? Ofirraa uffadhu kaa ishee uffadhu. Yoo achi kaate, Atinna caana caanse. yoo achi kaate. Sabarii qabadhu. Warqii koo ilaalaa. Thank you. Ishii ijoollee baree uffanni barana jiru. Warra jira argaa warra chini. Obboleetti obboleetti sister. Hello. Intalli maal alaa jirtiin ijoollee achi ol qabdee. Gammee suuta guddadhu. Haa walitti dubbatiin as naannis kaameraa akkas. Maa ol qabdee amma maa ol qabdee amma maa ol qabdee amma jaamaniiti. Adeemam qamis jallaala bara. Ebee dhaqi ol qabiiti. Maal jala laalaa turte? Ani jala laalee amma uffaticha akkas qabu. Ebee dhaqi ebee dhaqi laallaati ebee dhaqi. Dhaqi uffaticha natti agarsiise bendem. Ol qabi kateesaa. Ol qabi. Jala isaa ilaalime. Gabarii qaba. Ebee akkatti gabarii sana ilaalime jala isaa. Adii. Bara kun bara maati. Maanni maa kofaltuu? Bakka annan baana ishii bakka nuti agarsiisuu deemte dhokattee dhokattee nuti agarsiisti maanni ishii. Taa'e gamme. Adabbirishin hundaanchi. Ayyaana irratti uffata ayyaanaa achi godhe kan buletta tatoo molee dhabditi. Torba. Obsan fixanne fixachiisaa akkasii. Meski nyaanni farka birratti. Affeeno. Achi siqime. Achi siqime. Siqachi. Shurraab isaas uffadha. Tole kun hin taate ijoollee ka'ee fuudhuu laata. Achi siqee goshi. Ani duumaa dhugaa rabbii qoy gisee tokko thank you jedhaan ni naaf gammee qassi jedhu qassi jedhu. Na bira dhuftanii ammaan tana akkas warri taap Anaan tolchitanii jedhee mechi mechi achi siqe. Anaan thank you anaan thank you anas anan jaaraate siqachi. Rakkoon qabu isaan hin jedhaan. Achi siqe shi tokko achi siqe. Natti maqaa ijoollee waan ta'eef. Tokko barreessaa fi hin taate naaf. Hin taate mura kuusa lama. Duuba kan duuba. Duuba jiru duubni jiru. Xaawulaa duubni duuba malee malee immoo hin ta'u. Duubni jiru tanaan himaa hin ta'u dabbara. Tabalaashofteeti gammee tabalaashoftee ibsi jiru dhaga'uu didde bar dhaga'uu didde tabalaashofte maal nati Maala godhe gaa. maal akkasii hin jedhamu. Maal nyaatu gaa gara inni nyaatu arrabchatti bu'anii duubatti immoo si galee. Seera qabadhu. Arrabcha immoo hin taane. Dhugaa rabbii. Hin bareedde garuu jecha. Hin bareedde garuu jecha amala hin qabdu ture. Amalli ofii amala qabdu taanu. Qalloodha si barbaadu. Gammee. Maal taate? Ciggaaraam ishii kana na wajjin hin haasayin. Kooto jechuun dura deemee modeela keenya achi fuuldura keenya duuba keenya gurgurdoo gurgurdoo deemee. Itoophiyaadhaa deebitee amma oduu Taa'u san qabdu dhugaa rabbii san nama aarsaa xiqqoo ishee tun buufatoo godhattee bareeda ture jechuudha. Akkasumallee xiqqoo ishee jedhee ispoonjaa kee walitti qaba gamaan gurguree. Eenyutu naamusa hin qabne ani dhamoo maskii. Yee lubbuu. Gaaffii si gaafadha ammas kifaana osoo hin barbaadu miti. Yeroo baay'ee dubaroonni fuula keessa bareedan maaliif duuba hin qabanii? Eenyudha kan hin qabne? Asan ilaali dhugaa rabbii laa. Ammittiin kan illee hin qabduuni. Ammittiin kan illee hin qabduuni. Otoo amma otoo hunduudhaan kuftee lafa lafa waraattaan lafa lafa qotta akkattiin. Eenyuun ani immoo? Wambariin maal innaa wambarii gubbaa teessu wambariin dhufte immoo dhufte immoo dhufte immoodha. Waa irra teessu. Mas gaatoo cinaa deeme. Achi deemame akka modeela taa'ame akka modeela taa'ame. Jira akkas akka modeelatti. Eski achiin booda achi deemi. Shiqadhu. Ilaa ilaa gammee bareedduudha kan shawaatul bismaamaa xiqqishuu na godhe. Karaa kana ilaalle irraa karaa kana ilaalle argine irraa karaa duubaa agarree karaa fuulduraa bachaa agarree. Tokkuma tokkuma hin beekan isaan tokkumaan. Isin ta'eera ijoollee ta'eeraa kun. Ta'eeraan ta'ee jira gaafadhu mee hunda isaaniitii gaafadhu ta'ee jiraan. Ta'eeraa ijoollee karaa fuulduraa ta'uun isinii ta'e jaalattanii. Warqii meelaalaa galatoomaa dhugaa amta sunan. Lakkii dhugaa rabbii lakki ilaali dubartoota ilaali dhiirri jedhan jiruun beektaa miti dubarri chaa jiru no bayi gammeen taane bayi gammeen taane jiru dhugaa. Kastamara akkasii hin taane hojii akka taane. Na na no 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 suma na bira Naannoo akkasii eeyyamtee shattashkara ta'e ittiin eegee bishaan keenya horsiifadhu olii gadee gurgubbisiiti. Yantala shawaa kummee yantala shawaa kan biraan fedhuu kumlee. Jira bakka hambaa dha hojii deddeebiiti. Warra achi kottaa kottaa maamili kottaa. Dachaa kottaa maamili kottaa. Ay, ta'u jaantin Nama biraa biraan uffata keenya akka barbaannetti achi galabbannee as galabbannee nama achi galabbannee galabbannee aan dandeenya meeshaa keenya. Hin bitannaa miti. Kootaa Akka barbaachummaan galabbannee isaaniitti akka maskiin bakka eegaa maal qaranne hani. Ana mana gaggalabbatan anis suyyuun kana isaaniitti akkam na gaggalabbatan jedhe. Gaggalabbatan naan uffata inni uffata gaggalabbatanii ilaalan jedhee uffata achi fas galabbannee ilaalan inni mas galabbatan. Dhiisi bakka chaara ijoolleen maski bakka adiis wata bakka ishi. Ishi bireetti maal fannu isaanii. Ayi achi deeme maaluma uffati. Obboleetti achi qolimatu hojiin kamaanni. Hojiin kamaanni sister. Yammalakatahan. Odechi wala meen wala gorii. Goriin wala. Awo kan deemna bakka kan deemnan. Deemu. Nama mana uffata aadaa biraa nu barbaada asheen nu godha mana uffata aadaa biraa. Maal jettee kinoo laal kana barbaada. Mana uffata aadaa biraa nu barbaadani. Caaltuu ilaa jira warra chiitaa tasfachaa waan dhageessee dhufaniitu caaltuu natti tolchi garuu kan ishee biraa nu dabbateetti. Oolu nurraa bakka yaa ijoollee nu biraa bahi. Eenyuun anatu si biraa ba'a? Ila silaali tokkoffaatti haatuu dabbarteettani maaliif fedhi kastamara akkasitti kan bakka maniin. Barte minaamin hin jedhamu qaalii akkas hin jedhin gisee meeqa sitti ta'usi maayi wandimmaa lama. Mirga keenya kaa mirga keenya nuun bakka maalus kanaree nuun taane bakka nuun agarsiifate seeraan. Uffata bitachuu namni sirraa. Taane jedhama malee nu dabbarte hin jedhamu namni ilma namaa na dabbarte hin jedhamu ayibbaala. Uffata sirraa bitachuun ni danda'amu ganzaba keenya bitan tolaa wanti kun. Tolaadha. Saba keetiin yoo bitatte haaluma seera qabuun bitatta malee akka barbaaddeen. Kanaafuu seeraan uffata keenya ilaalachuu qabnaan achi bachi ta'e achi banneen. Kanaaf kam laala kam laallaan kam laallu kam laallu. Rakkoon qabu dhugaa gaafa uffata natti himani kunis dhaabeen seegaa farsoon. Kam laallu qoy kam laallannu qoy uffata kam laallannuuni. Maallu gara saffana laalaa malee saffana namaa jaalala malee. Saffana barbaaddere. Saffattee jirtu. Kinoo kanan uffadhee jiru kinoo ilaali. Lafa kaayi. Walii galla kaa. Asii kiski. Anfisoon yeettamu. Waan nama deemu jiru hojii hojii waan nama deemu dubartii sitti gorshi. Warri gammee bira jirtan koottaa naa bira sijjammar koottaa naa Dubartii masgaa beertu gorshi. Jira keessa qabna. Dhagaa dubartii uffata keenya raachaa jirtaaniiti. Gammee. Ofiiggeen warri si bira jiranii nama koottaa ajajadhaa jedhanii. Haaranii jiru ijoolleen ijoolleen harmaa gochaa jiru ijoolleen faamilii. Ijoolleen jedhiin sumatu haareen. Asfanii ijoolleen harreessin. Akka hin harreessin leeni laala gatee laala gochuudha. Laarre haarree irra jiru laala. Maaltu isaan aarsan aarsu hin haaran. Kinoo lallaa bira iddoon isaan jedhee gammachuudhaan akka badii taappoo bilingi tolchaa jiran. Meelaalaa burtukaan baay'eedha. Isan jedhama maskii kun. Ati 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 kaayyoon kee sirbuu sirbuu malee uffata nagaduu miti. Kanaafuu nuti kan barbaannu uffata bitachuu waan barbaannuufi dhiira bakka waaqa isfaana ta'uu obboleetti keenyaan. Nuti amma haalli nama waaqaatti sirba barbaannu miti miti jedhu. Iddooti maal godhu reeshi warqii maal godhu iddooti. Dhiisi bakka bakka achi garagaleetti uffata nutti agarsiisi. Camlaaqa. Kinoo ilaali. Camlaaqa. Sababni uffata sirraa dadhabu. Uffata sirraa sirraa camlaaqa. Gammee ta'u kennu. Baay'ee nama gaddisa. Ay Oromoo, ay Oromoo, ay Oromoo achi garagalii jedhiin ishiin irraa shaashagulitti tarsiisee ol nu qabis kam. Ol fuudhi.